Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota fi daawwattoota keenya? Guyyaan har'aa iida. Iida sababeeffachuudhaan dirree dheenee dirreen hin jirtu, amma masgida salaannee deemu jira. Kanarraa waa'ee iidaa irraa nama tokko tokko dubbisuuf deemna. Hanga xumura sagantaa keenyaa nu wajjin turaa isin jecha. Mee jalqaba irratti maqaan keenya? Mahammad Durri Abdosh. Mahammad, mee iida irraa maal fakkaata? Iddoo irraa bareedduudha waan jettu, alhamdulillah. Akka nuti yaadne miti, garuu dirree salaannaa jenneetti wal qabnee, dirree guddoo san keessa wal qabnaa jennee yaadne, tarabbi fedha malee hin taatu waan ta'eef, kanumaafuu hedduu gammannee, alhamdulillah, warra baranaa haa bareedduu isin hin jenne. Iidii siif maali? Mee fakkeenyaaf amma daa'imummaa keetirraa kaatee ilaa amma geesse, iidii siif maali? Iddii nuti gaafa ijoollee takka cuufaa garaa garaa funnee bullaa. Ta'ammaatiin immoo zamana ijoollee nu gammanne keessa jirra waan ta'eef, ati alhamdulillah waan jettu, iiduma bareeddu jennaan. Mee mudannoo takka ta'e iida irraa qabdu nuuf himi. Mudannoon iida irraa qabu, mana rifeensaa dhaqeetiin rifeensa bakka mana rifeensatti namaa ijoolletti aaree, rifeensa maa irraa hin cirretti, galgala isaa 7 dhaqee jira galgala irraa. Galgala kana Mudannoo. Ee. Ayyee, gamanumaan namni baga ittiin isin ga'e jechuu barbaadu yoo jiraate dabarfadhu. Duraan dursee namaan jaaladhuufin baga itti isin ga'e jaan. Itti aansee immoo muslimtoota hunda addunyaa kana irra jirtan, Iid Mubaarak, taqabbalallahu wa minnaa wa minkum isin jennaa. Ayyee, galata. Gayyee, galatamaa isinis. Egaa kunoo sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Nama guddaas ta'ee xiqqaas dubbisu jira. Jalqaba irratti maqaan keenya? Jalqaba irratti maqaan kiyya Afandii Yusuf Jaama. Ayyee, Afandii, inni irraa kun maal fakkaata? Bismillah, alhamdulillah, ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin, kana galanni rabbi haa ga'u. Ka guyyaa kana rabbi nu haa ga'e. Hedduu hedduu dasna jaa, hedduu bareedaadha. Namuu masgidatti salaate, akka meedaa dheenee hin salaanne, galaanaatti yookaan horofaatu nu qabe. Har'a alhamdulillah rabbil alamin, kunoo namuu masgida salaateeti. Kunoo salaata keenya gaggeessineeti galu jirra. Mee gaafa keessanii sana, amma nuti amma guddachuu jira, gaafa keessanii sana inni maal fakkaata ture? Way, gaafa keenya san fi ani gaafummaaf gaafii kana, gaafa kaanis islaamummaa, gaafii kunis islaamuma. Gaafa lachuttuu keessatti islaamummaa jira. Laakiin rahmataa jira gaafasiis. Ammas numaan harka rahmanni hin dhabamne, ni jira. Ni jira ee nama tokko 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 keessa dhabame malee narra guddaa keessa ni jira. Rahmanni ni jira. Alhamdulillah, dhabame jee waan yaaduan. Ayyee, iidii siif maali jetti? Iidii kana hedduu hiikkaa guddaa qaba naaf. Arfaan hedduu guddaa qaba. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti ibsetti jechuudha. Hedduu bareeda, addas ja'a. Ayyee, mudannoo iida irraa qabdu takka nuuf himi. Mudannoo iidii irratti kan hin qabu, kan hin yaadadhu qabu, dhifama. Ayyee, gaaffii deebiin hojii godhu fayyaduu. Shukran, shukran, galatoomaa isinis. Ayyee, wagatti si ga'e. Walumaanuu, walumaanuu. Jalqaba irratti duraan dursee maqaan keenya? Ahmad Nur Sha'aman naan jedhan. Ayyee, mee Ahmad, iiddi kun, iiddi baranaa kun maal fakkaata? Iiddi baranaa tun iida bareedduu, iida gammachuu, gammachuu akkaan uummata musliimaa keessatti dhaga'ama. Iida bareedduu, iida nagayaa kan nagaan geggeeffanne, waan masgiidatti namni hundinuu warra masgiida salaateef jecha, iida bareedduu kanuma Rabbiin rahmata wajji nuu kenne, rahmata riskiidhaan nuu kenne, iida bareedduu kan masgiida salaan, iida bareedduu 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 kan nu gammachiiftu akkaan salaanneen jedha. Silaa yaadni keenya amma fakkeenyaaf musliimni guyyaa jimmataa fi guyyaa iidaa faadha bakka takkatti heddumminaan bee wal agara, garuu diretti salaanne kanarratti. Kanarratti yaada kanarratti immoo gammachuu bareedduudha, sanillee guddoo dirree guddoo san dhabuudhaan wajjin yaada bareeda, ammallee xiqqaattullee hamileen teenya bareedduu bareedduu bareedduu, hawaasni keenyallee haalaan gammadanii jiran, waan gammadanii jiraniif jecha akkaan gaarii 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 gammannee jirra jedha. Ayyee, gamanaan uummata musliimaatiif aadaan ta'an hordofu, fakkeenyaaf amma iida jaanii waan biraa fa'aa dalaguu jira, uummata kanaa kana fa'aa maal laanta? Kun waan sharaa islaamaa keessatti hin baqaasifne, sharaan islaamaa hin baqaasiftu. Kun waan akkanaa irraa dhiisuun barbaachisaadha jedhan. Waan akkanaa irraa dhorkaadha, waan ulamaan teenya jette dhaganii jala deemuudhaan jedha. Ayyee, mudannoo iida irraa qabdu, gaafa xiqqeenya irraa kaatee dalangaa irratti mudannoo iida irraa qabdu takkaaf lama nuuf himi. Mudannoo iiddaa ani eegaan asii tana gahe qaraatiidhaan sana jira. Hanga eegaan asii tana dhufe, eegaan haarommaa tana keessa jiru, guyyaa 2 mudannoo masjida salaatuudhaaf guyyaa 2 natti dhagamee jira. Mudannoo tanu? Ee, tanu. Ayyee, gamanuma nama bakka ittiin isin ga'e jechuu barbaadu yoo qabaate dabarfadhu. عيد مبارك، تقبل الله عليه، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. شيخ عبد اللطيف كينيان، تقبل الله، كل عام وأنتم بخير جاء أكشي أمين يبرو، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أكشي أمو وتر، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Ayyee, galata. ما شاء الله. Bagatti si ga'e. الحمد لله، ما شاء الله. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa, sagantaan keenya Keeydaa gaaffii deebii eegee irraa baane godhu jiru akkuma itti fufetti jira. Ammallee nu wajjin turaa isin jechaa jalqaba irratti bagattee si ga'e. Ayyoo bakka walumaa nutti dhugee guyyaa har'aan tanaa kana garuutu waan dhaamsa gabaabaa wanni hin qabu. Gammachuu har'aan tanaa kana keessatti daangaa hin dabrinaadha. Antaniin isiniif dhaam. Rabbi haa sodaannu hosii kabita ka wallahi rabbi haa sodaannu nama bakka bakka jirrutti. Keessaafuu warreen baadiyyaa jiran muuziqaa kana haalaan jibbaas banatanii dhageeffatan. Dhalaa abbaa gabbinaa kaachuudhaan ammallee warreen biyyatee jira. Kanaafuu amma horreetu akka abbantii akka malee nu gootee jirti. Kanaaf jarjara jirra. Ana ta'utti jira dhaaba billaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Ayyee galatoomi. Sagantaan keenya akkuma itti fufatu jira. Kun ammallee nama biraas qabannee dhufnee jira. Jalqaba irratti bagattee si ga'e. Baga walumaa nutti nu ga'e. Maqaan keenya. Maamman Nuur Kamaal naan jedhani. Mee iidaa irraa tana akkamiin ilaalta? Iidaa har'aadha iida bareedduu iida bashannanaati. Iida nyaataa fi dhugaatiidha kan gammachuudhaati jechuudha akkasitti ilaalaan. Ayyee mee iidaa kanarraa fakkeenyaaf amma eega xiqqa dhalatteerraa eega iida barteerraa mudannoo iida kana keessaa qabdu waan hin jirtu. Mudannoon ani qabu hedduullee mudannoo sun qabu. Ati garuu ati mudannoon ani qabu xiqqoo takka ni jirti. Biyya teenyatti guyyaa tokko achi deemeetiin biyya keenyarraa gara magaalaa takkaa dhaqeetiin achitti bakka iddoo mudadhee ture. Mudannoo sunis ati waanuma warraa wal dhabuu tana faadha malee waan biraatti miti. Biraan jirtu. Ayyee mee iidni kun siif maaliiti? Inni kun anaaf iida gammachuudhaati. Iida. Maal hundinuu? Eh. Ayyee mee gamanumaan namoota akka hin taane dabarsu fa'aa ni jiraami nama kana kanaaf maal laanta? Ani nama akkanaa kanaan wanni an dhaamuuf iida islaamaadha akka islaamni shari'aan islaamaa ajajjetti akka isaan dabarfataniin isaaniif dhaamaan jira. Ayyee mee gamanumaan ammas nama ittiin baga ittiin si ga'e jechuu barbaadu yoo jiraate barbaadu. An namni ani baga ittiin si ga'e jechuun ni barbaadu sheekha kiyya Zakariyaa Ammeedha isaanis baga ittiin si ga'e jechuun ni barbaada. Sheekha kiyya Sheekh Abdulaxiifiinis baga ittiin si ga'e jechuun ni barbaada. Warra keenyaanis baga ittiin si ga'e jechuun ni barbaada. Ayyee gaaf deebiin hojii godhu keessa jirtu. Hayyee isinis galatooma. عود الله علينا بالمسرة كل عيد.